Jee Umar, laqad ghadaa Umayr ibn Wahab ahabba ilayya min ba'di abnaa'i, eega inni islaamame Umayr ibn Wahab kun ilmaan kiyyarrallee gama kiyya jaalatamaa ta'ee jejan Umar duuba. Umayr kun aada Umayr ibn Wahab al-Jumahi min Badrin, lola Badrii Qureeshii wajji duulee Nabi irratti sallallahu alaihi wasallam duulee nagayumaan galee guyyaa san inni naajiyan binafsihi lubbuu isaatiin najaa bahee Badri irraa deebi'e. Laakinnahu khallafa waraa'ahu ibnahu Wahab. Mucaa isaa Wahab kajaan ammoo booji'amaa harka islaamaa bu'ee mucaa isaa achi dhiisee inni galee jedhan duuba. Guyyaa lola Badrii san hedduun saahibban salleen kadhuman, Umeyri Rabbi ni baase, ni gale. Laakiin mucaan isaa Badritti harkaa booji'amee, muslimtoonni booji'anii mucaan isaa Madiinaa gale duuba. Duuba Umeyriin kun waqad kaana Umeyruun yoggaa gara Makkaa deebi'e jedhan. Yakhshaa, ni sodaata jedhan. Maal sodaan inni qabu? An ya'khudha al-muslimuuna al-fataa bijariirati abiihi. Badii inni gaafa duraa Makka jiru sahaabarra dalagisanii jecha mucaa kiyyarraa kafalachuun oolan jechuudha sodaa qabaa jedhan duuba. Mucaa booji'ame san. Waan gaafa duraa Nabi irra dalage, gaafa Nabiin sallallahu alaihi wasallam Makka jiru Umeyri waan irra dalage manguddoo Qureeshii wajjin, waan san mucaa kiyya ka booji'ame kanarraa kafaluun oolanii, hijaa tiyya san mucaa kiyya bahuun oolan ta jettu sodaa qabaa jedhan duuba. Wa an yasuumuuhu suu'a al'adaabi, azaaba hamaa mucaa kiyya dhandhamsiisuun oolanii. Maaliif? Jazaa'a maa kaana yunzilu bi rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, galata waan inni gaafa duraa Nabi buusaa ture, cinqii adda addaa, wa liqaa'a maa kaana yulhiqu bi asxaabihi min annakaal, cinqii jiilchinsa adda addaa ka sahaabatti buusaa ture gaafa Makka jiru, gaafa Makka ture Umeyrii, gaafa Nabiin faa Makka jiran, jazaa san mucaa kiyya irraa kafalatuun oolan tayyetu sodaa qabaa jedhan. Mucaan isaa booji'amee Madiinaa galee, Umeyrii Makka gale duuba. Wa fi zaati duhaa, gaaf tokko yeroo barcaa kana, tawajjaha Umeyru ila almasjid lixawaaf bilkaaba, Kaaban xawaafa je'eet Umeyri Kaaba gabbayee jedhan. Wattabarruki bi asnaamihaa, taabota Kaabaa keessa jiru san irraan barakaa barbaada jee. Isaan hogga xawaafan kana mucaa kayi gabbaa jinjole san dhaamsi. Duhaa gaaf tokko yeroo barcaa Umeyri Kaaba gabbayee jedhan, niin xawaafa je'ee Kaabatti, ammas taabota kanarraan barakaa barbaada jee. Taabota hedduu jira, gosti hundi adda adda qabdi. Fawajada Safwaan bin Umayya, jaarsa Qureeshii Safwaan bin Umayyaa kajaan sooreysa isaa taa'u arge, jaalisan fi jaanibil hijri, karaa hijrii jedhanii waan akka gaadaa xiqqoo takka ta Kaabaa jala jirtu achi taa'aa jedhan duuba Safwaan kun. Faaqbala alayhi Umeyri kun karaa Safwaan kan achi garagalee, waqaala cim sabaahan, akkam bulte yaa sayyida Qureesh, yaa goofticha Qureeshii jeeni bar jaarsa Safwaan kana baala bara. Safwaan jaarsa jabaa manguddoo Arabaati Qureeshii gaafa san. Cim sabaahan jechuun akkam bulte jechuu Arabaati gaafa san. Sabaa alkhayr akka jaarsan gartee saani duuba maanansi. Qaala Safwaan, cim sabaahan yaa Abaa Wahab jeeni innis duuba. Ijlis, mee koottu taa'i, nataxaddas saa'atan, waa xiqqoo haasoyna. Fa'innamaa yuqaxxa'u alwaqtu bilhadiis, yeroon ka dhumtu haasawaanii jee bar. Jaarsi waan dalagdu manguddoon bar dalagaan isin jirtu akkuma Kaabaa jala gabbayanii achuma tatta'an manguddoon Arabaa tun duuba gaafa san. Irra guddoon achuma tabarrukatanii oduu odeessuudha. Yeroo wanni ittiin fixan haasawa, koomee ni haasoynaa jee Safwaan bar. Hayyee jaan. Fajalasa Umeyru. Umeyri ni taa'e bi'izaa'i Safwaan. Safwaan fuuldura taa'e. Waxafiqaan rajulaani yatazaakaraani Badra, waa'ee Badrii haasa'uu seenan. Guyyaa san lola Badrii dhihoodha duuba. Haasawni haarawni santu jira duuba. Waa'ee Badrii, lola Badrii haasa'uu seenan. Wa musaabaha al'aziim, nama guddaa achitti isaanirraa tuqame san, Qureeshirraa nama hedduu duraa dhume san haasa'uu seenan duuba. Wa yu'addidaani al-asra, ammas warra booji'amee Madiinaa galee lakkaa'uu seenan. Alladhiina waqa'uu fi eydii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashaabii, warra Muhammadii fi sahaabota harka bu'ee waa'ee isaanii haasa'uu seenan. Aboo wayii nu haftee jan jaarsi duuba. Kuunni dhume, kuunni booji'ame janii manguddoon haasawa oofan duuba. Wayatafajja'aani, ni laalatan, dubbiin kun itti dhagame, aah jedhan, alaa uzamaa'i Qureesh, sooreyyii Qureeshii. Mimman qatalahum suyuuful muslimiin, warra goraadeen islaamaa isaan fixxe guyyaa Badrii san. Waghayyabahumul qaliib, awwaalchallee dhabanii eelatti guuraman. Fi a'maaqihi, eelli ka isaan liqimse qilee isaa keessatti san haasawu seenan duuba. Aboo, sooreyyiin teenya qabrillee dhabdeemii jedhan duuba jaarsotiin lamaan kun. Yoggaa kana fatanahada Safwaan bin Umayyaa, hafuura dheeraa baafate jedhan. وقال ليس والله في العيش خير بعدهم، jiruu keessa khayrii waa jirtu eega jara keenya saniiti jedhuuba. Jiruu jira, jiruutu khayrii qaba jennee wanni dubbannu waan jirtu eega manguddoo teenya saniiti jedhuuba. فقال عمير: صدقت والله، إيه dhugamaan. ثم سكت قليلا، وادق وجايج عمير، وقال: ورب الكعبة، ربي كعبة نتي خدا ربي سوى جنيد، لولا ديون علي، osoo mogoonni nama narra jiraatuu baate، ليس عندي ما أقضيها به، mogoonni waan ittiin galchu hin qabne, deeyniin namaa silaa narra jiraatuu baate، وعيال أخشى عليهم الضياع، osoon ilmaan qabaatuu baadhe، أخشى عليهم الضياع، na duraa ergaramanii kanin sodaatu، من بعدي، eeganaan du'e، لمضيت إلى محمد وقتلته، silaa ilaa Madiinaa deemetuma Muhammad kana ajjeesaa jedhuba. وحسمت أمره، أمري isaa achumatti goolaba jedhuba, achi mura jedhuba. وكففت شره، sharri isaa ummatarraa gayaa jedhuba. Laakiin mogoota namaa maalayni guddaan narra jira, mogootan du'uun qaanjiidha, ilmaan xixiqqaan qaba, ilmaan kana hadiyyoo dhiisee du'uun sodaadhee, silaa deemetin Muhammad kana sirraan qaarsaa jeeba. ثم يقول بصوت خافت، sagalee qaqqabatee jira ammas: وإن في وجود ابني وهب لديه، mucaan kiyya Wahab kiyya booji'amee isaan harka jiraachuun، ما يجعل ذهابي إلى يثرب، waan dubbii tiyya gama Yasribaa, gama Madiinaa deemuu kiyya kana godhuutu jira، أمرا لا يثير الشبهات، dubbii shakkii hin qabnee jira. Shakkiif dhufellee jee namni nan shakku, mucaan kiyya waan qabatee jiruuf ilmuma laaluu dhufe jedhanii egaa namni na shakkulleen hin jiru, Muhammad ajjeesuun naanii mijjooyti jedhuuba. Yoo namni tokko kanuma fiigaa dhaqe, eessaa dhufte, maa dhuftee jiraame, kun immoo ilma isaa booji'amee jira, mucuma laaluu dhufe jedhanii, silaa dubbiin ananii mijjooyti jee bar. Yoggaa kana اغتنم صفوان بن أمية كلام عمير بن وهب، dubbii Umeyri jee kana saammateetuma Safwaan kun, jaarsi Qureeshiidhaa kun, waan inni jee kana saammateet، ولم يشاء أن يفوت هذه الفرصة، yeroo tana bilaashii dabarsuun feene. فالتفت إليه، fuula keessa laalee، وقال jee: يا عمير، jeen duuba، اجعل دينك كله علي، mogoota kee hunda anaa sirraa kafalaa jeen. Mogoota amma sodaatisan ana sirraa kafala, deynii فأنا أقضيه عنك، deynii anaa kafala، مهما بلغ، hamma fedhe haa guddatu malee sun ana irra kaaye. وأما عيالك، joollee tante، فسأضمهم إلى عيالي، ilmaan kiyyaanii walin laaqa jee duuba. Achitti masruufallee miti, ilmaaniin godhadhee ilmaan kiyyaa wajji walin laaqee، ما امتدت بي وبهم الحياة، waan jiruun anaaf dheeratteen ammallee isaanillee dheerate, hanga jirru naafi isaan hanga jirru anaatu ilmaan kiyyaa walin laaqee isaan jiraachisaa jee duuba. Ilmaanii jecha waa takka hin yaadin. وإنني في مالي، horiin kiyya، من الكثرة، guddinarraa، ما يسعهم جميعا، ilmaan kiyyaa fi keetillee ni gahaa je. Horiin kiyya ilmaan keetii fi kiyyallee ni gayaa. ويكفل لهم العيش الرغيد، jiruu bal'oo ilmaan kana jiraachuuf horiin kiyyaa'u wabiidha, waa takkan sodaatiin tanaa jecha deemi jeen duba. Yoo namtichuma kanurraa kuchiifte waa takka yaadinii jedhan duba. Manguddoon akkana jedhanii kaabayaa ta'anii haasa'an. فقال عمير: إذن اكتم حديثنا، eega akkas taate haasawa keenya kana dhoysi, nam tokko nun dhagayinii jee. Safwaanoo, asuma dubbii tana goolabi jennaa fi si malee nam tokko hin dhagayin jedhuba. ولا تطلع عليه أحدا، nam tokko dubbii tana irratti hin mul'isin. فقال صفوان: لك ذلك، أبشر، يلا deemat je'anii bara majari lamaan. قام عمير من المسجد، عمير مسجد الرابع، ونيران الحقد تتأجج في فؤاده، haala ibiddi. Jibbanna nabii akkana qoma isaa keessaa bilbiltu hija qaba, aara qaba. Alaa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aarri Muhammad irraa qabu akka ibiddatti qoma isaa keessaa bilbila. Waxafiqa yuciddu alcudda, qophaa'utti seene duuba. Li'infaazi maa azama alayhi, waan irra murate san hujitti hiikuuf jecha qophaa'u seene duuba. Famaa kaana yakhsha irtiyaaba ahadin fi safarihi, deemuu amma inni ka'ee Madiina deemu kana keessatti namaan na beeka je'ee shakkiin qabuu je. Maaliif? ذلك لأن ذوي الأسرى، warri namni irraa booji'ame Qureesh irraa، كانوا يترددون على يثرب، Madiina yaa'u jiran durumaanuu isa maleeyu. Ni hin shakkisu, biraan qabu namni hin shakku. Kaasii kun illee maa deemee hin shakku, kaachiitis maa dhufee hin shakku. Maaliif? Warri ijoolleen isaanii booji'amtee Madiinaa jirtu hundi Madiina yaa'u jira, salphitti dhalaa dhiiran duuba. Akkamii ilmaan san baafannaa? Kanaafuu سعيا وراء افتداد أسراهم، wanni akkasi jarri carraaqaniif ilmaan fi san baafachuudhafi jee duuba. Umeyri kanuma ija qabatee akka nama ilmoo baafatutti nabi ajjeesuudhaaf karaa Madiinaa deeme duuba. Oduma mana isaatiin bahin، أمر عمير بن وهب بسيفه، goraadee isaa naa qaraa jee duuba. Ni qaraniif. وسقي سما، summii keessa kaanne, summii cuuphan. Eega tolchan booda summii qaban, yeroo sanitti hanga humna isaaniiti san keessa cuuphan duuba. ودعا براحلته، yaabbii isaanii qopheeffate. فأعدت، ni qophooyte. فامتطى متنها، duuja sirra gattaa'ee yaabbatee karaa Madiinaa kute duuba. ويمم وجهه شطر المدينة، fuula isaa karaa Madiinaa deebise. وملء برديه، wanni inni afrii isaa guutee deemuun، الضغينة والشر، jibbana nabiiti fi sharri afrii guutatee deema duuba. Hijaa itti jirtu yoo nabuma kuchiise irraan kaayanne kutullee duuba. بلغ عمير المدينة، deeme gaa zabanni dheeraa Madiinaa dhaqe duuba. ومضى نحو المسجد يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم، karaa masjidaa deeme bakka nabiin jiru san dhaquudhaaf. فلما غدا قريبا من بابه، وقم هلا مسجد dhihaate، أناخ راحلته، yaabbii isaa achuma ciibse. ونزل عنها، irraa bu'e duuba. كان عمر بن الخطاب إذ ذاك جالسا مع بعض الصحابة، عمر moggaa takka sahabaa wajji taa'u jira. قريبا من باب المسجد، هلا مسجد dhihoo. Jarri kunis يتذاكرون بدرا، wama Badrii haasawan duuba. Oduun haarawni yeroo san ta'e malee wani biroo hin jiru. Kaachiitis sanuma haasawa, kaasiitis sanuma haasawan duuba. وما خلفته وراءها، waan Badri uf booda dhiifte، من أسرى قريش، booji'amtoota Qureeshii، وقتلاهم، warra dhumees kana haasawa warri asii kunis amma. ويستعيدون صور بطولات المسلمين، irra deddeebi'anii haasawan jaynummaa muslimtoonni guyyaa san dalage, muhaajiraa fi ansaarri kana. Umar faanis masgiduun moggaa tatta'anii haasawan. ويذكرون ما أكرمهم الله به من النصر، waan Rabbiin guyyaa san islaamtota kabajeen nasrii san haasawu jiran. وما أراهم، waan Rabbiin mas isaan garsise، في عدوهم، xilaata isaanii keessatti، من النكاية، jiilchinsaa fi dhumiinsa duuba، والخذلان، xiqqeenya. Asaabaan isa ta'anii Umarfaan kana haasawu jiran. Yeroo kana فحانت من عمر التفاتة، Umar osuma akka haasawu akkana mil'atuun irraa dhufte duuba. Yoggaa mil'atu، فرأى عمير بن وهب ينزل عن راحلته، Umeyri ka magaala isaa achi ciibsee irraa bu'u kana arge duuba. Yaabbii achi ciisee karraa bu'u arge duuba. Nabii wardiyas waan qabu barfeetina Rabbumaatu eegame. والله يعصمك من الناس. Umeyri ka gaala isaa ciibsee irraa bu'u kana arge duuba. ويمضي نحو المسجد، karaa masjidaa fuulachi deebi'e. متوشحا سيفه، goraadee isaa fannifatee. فهب مذعورا، Umar lafaa fiige jarrifatee. وقال هذا الكلب عدو الله عمير، عدو ربي sarichi kun Umeyri، والله ما جاء إلا لشر، tolaaf hin dhufne Umeyriin kun jedhuuba. Sharriif deemaa jedhuuba. لقد ألب المشركين علينا، Makkatti mushriktoota nu diree, nama nu kaasee zallagaa fi nu baasee Makkatti. وكان عينا لهم علينا، basaasa mushrikaa ta'ee ammas qof tokko nu dhaabee guyyaa Badrii dura ammas kheyrii waan deemu namtichi kunii jedhan duuba. Abadan jaarsa kun kheyrii hin deemu jedhu. وقال، ثم قال لجلسائه، warra isa wajjin taa'uun، امضوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، deema nabi bira dhaqaa. وكونوا حوله، nabi moggaa dhaabbadhaa. واحذروا، qaceellatu uf eegaa. An yaghdura bihi haadha al-khabiis, namtichi hoosni kun, sharriin kun akka Nabii akka malee hin goone eegaa jee duuba. Jaarsi kun kheyriin isa hin finne jee duuba. Umar akkanuma akka xabii beeka duuba. Jaarsi waan mari'atee dhufe sanis beeka Umar qaxabumaa dhufeef duuba. Deemaa Nabi bira dhaabbadha, akka namtichi kun Nabi akka malee hin goone, akka Nabitti ahadiin diine yoo Nabi miine bira dhaabbadhaa jeeni bar. Namtichi khabiisni al-maakir jee, sharri nama mala heddummaatu maakir jeniini, makrii guddatu. Summa baadara Umaru ila Nabi sallallahu Nabi Umar ufumaafuu fiigee Nabi bira dhaqe duuba. Waqaala yaa Rasulallah, haadha aduwullahi Umayr ibn Wahbi, kunoo xilaanni Rabbi Umayr ibn Wahab dhufe, qad jaa'a mutawashshi'an sayfahu, goraadee fannifatee dhufee jeen duuba. Wamaa azunnuhu illaa yuriidu sharran, ani jaarsi kun sharriif dhufe malee waan biroo hin yaadu jee duuba. Faqaala Nabii sallallahu alaihi wasallam, adkhiluhu alayya, deem seensi jeen duuba. Nabii waa dantaas hin qabu, deem seensi jeen duuba. فأقبل الفاروق على عمير، Umar Umeyri bira dhaqe, wa akhadha bitalaabiibihi, morma qabe huccuudhaan duuba, wa xawwaqa unuqahu bihamaalati seyfi, goraadee inni fannifate san gartee haada san haaduma seyfii saniini isa hudhe duuba, akkana qabee fide jedhan duuba. Wa madaa bihi nahwa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, akka yoo utaalee harkaan baane jee qabee fide duuba. Yoggaa fidu jaarsa hudhee Nabi bira dhaabe. Falammaa ra'aahu Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabiin alaa haadhihi alhaal, jaarsa akkaataa kanarra jiru yogguma arge, qaala li Umar atliqu, Umar gadhiisi namticha jeen duuba. Gadhiisi jaarsaa jeen. Faaxlaqahu, Umar gadhiise. Summa qaalahu istaakhirun, irraa achi deemi jeen duuba. Gadhiisee Umar irraa achi siqe. Fataakhara anhu, Umar irraa achi deeme. Summa tawajjaha Rasuulu sallallahu alaihi wasallam ilaa Umayr ibn Wahab, Nabiin Umayritichi garagalee, waqaala udnu yaa Umayru, Umayri as siqii taa'ii jeen duuba. Ammoo nama dha'uusis kuttee beeyte hin mijooytu, haa wilii sagantaa biroo yoo kaayan malee ta duraa fashalte. Mee Umayrow as siqii taa'ii jeen. Fadana, asuma dhihaatee, waqaala an'im sabahan, akkam bultan jee bar. Wahiya tahiyyatul arab, arabni gaafa islaamummaa hin dhufin akkana waliin jaan jee, an'im sabahan jaan duuba. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد أكرمنا الله بتحية خير من تحيتك يا عميرو، ربي nu kabajee jira waan waliin dubbisan ta ati jettu tanarra ta caaltu Rabbi nuu kennee jira. Laqad akramana Allahu bissalaami, assalaamu aleykum jechuu Rabbiin bakka nuu buuse, amma bar waa bakka tana hin jirru yaa Umayroo jeen duuba. Wa huwa tahiyyatu ahli aljanna, ta warri jannataa wilii waliin ju'u ta'u Rabbiin duniyaarra bakka nuu buuse, assalaamu aleykumii bakka bu'e, ati mee numa oofi jeen, gahaa ta'u mee keeysi qaraatiidha. فقال عمير والله ما أنت ببعيد من تحيتنا، هيا أتي تيجتن راوا فقودا من ديهم وناتن أركتي درتنوا وجه فرساجرة أواتي متي يا جيبر، وإنك لبها حديث عهد، أتسني مسديفت دران تنمو وجه قبنا جين. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم، نبي نجي دوبا، وما الذي جاء بك يا عمير، maaltu si fide mi odeysi yaa Umayroo jee duuba, nagumaan dhufte maaltu si fide jee. Qaala ji'tu arjuu fikaaka haadha al-asiir, wanni nin dhufeef nin kajeelaa mucaa kiyya kan akka gannaa dhiiftan, booji'amaa isin harka jiru kana akka gannaa dhiiftanin fedha. Fa ahsinuu ilayya, tola natti oolaa, waan dabre hin laalinaa, akka kiyya hin laalinaa, tola natti oolaa, mucaa kana gannaa dhiisaa, tanumaaf hin dhufe, haajaa biroo hin qabu jee duuba. Qaala famaa baalu seyfi allazii fi cunuqik, duuba namni tanaa deemu goraadee fannifatee deemu maali goraadeen tuni jeen duuba. Namni ilmoo barbaada deemu siiqqee bakooraa qabateetuma deema. Ati duuba akka nama lolaa deemu goraadee fannifatee deemta yaa Umeyroo, dubbiin waliin fakkaatu maali jennaan. Qaala Umeyr, Umeyr ni jee duuba, qabbahaha Allahu min suyuuf, goraadee maalii Rabbi sii haa balleessu jee duuba. وهل أغنت عنا يوم بدر، guyyaa Badriitu maal waa nu gooti, oduma fannifannee dhaabbannuu dhumnee miiti, tanaan deemuun kiyya maal waa maanaa qabu qabaa jee, oduma tana fannifannee yaanuu guyyaa Badriitu kun booji'amee kun dhumnee, tuni maal waan laalan qabe, tana Rabbi isii haa balleessu, goraadee maalii miituni jee bar. قال الرسول صلى الله عليه وسلم اصدقني، dhuguma natti himi yaa Umeyri, namni dhuguma himuu gaariidha. ما الذي جئت له يا عمير، waanuma biyya tana si fide naa himi jedhuba, dhugaan himne, dhuguma Rabbii himi jedhe. قال ما جئت إلا لذلك. Tanumaaf hin dhufe lakki waa taat foon keeti geeba kana hin jenne. Tanumaaf hin dhufe jee duuba. Qaala alayhi salaatu wassalaam nabiin ni jee yaa Umeyroo waa haqa rabbiin himne bal qa'adta naa si himaa dhaga'i jeen duuba. Bal qa'adta anta wa Safwaan bin Umayyaa sii fi Safwaan bin Umayyaa Kaabaa jala bakka Hijrii tetteeysanii fatazaakartumaa ashaabal qaliib warra Badritti awwaalame san haasoytanii min sar'aa Qureeshi warra Qureeshi irraa dhume summa qulta ati hin jennee jeen duuba lowlaa duyuunun alayya osoo mogoonni tokko narra jiraatuu baate wa ciyaalun cindii osoo ilmaan maatii maatiin xixiqqoon tun osoo jiraatuu baatte la kharajtu hatta aqtula Muhammadan niin deema karaa Madiinaa hanga Muhammad ajjeesuu hin jennee jeena bo'ate maaliif akka rabbiin hime jechuudha fatahammala laka Safwaan Safwaan akkasitti deeynii san sirraa ba'atee wa ciyaalaka ilmaan keetis anaatu jira je'ee alaa an taqtulani ati ajjeesuu irratti akkasi biyya hin baane jedhate wallaahu haa'ilun beynaka wa beyna dhalik Rabbiin na ajjeesuu irraa si dhoorka immoo dahoo ta'a hin dandeessu jee yaa Umeyroo kiyya bilaash laffaate malee ati na ajjeesuu fi si jidduu dahoo jira dahoo san Rabbii godhaa jeen duuba akkana gandaa baatee mi ati na ajjeesuuf dhuftee mi jeen fazahila Umeyr Umeyri akkanuma akka nama gaggabee dhama'e jee hogguus akka duuba daqiiqaa takka isaa fi Safwaan malee nam tokko waan kana hin dhageessisu gandi inni biraa deemes hin beeku akkanuma rifatee akkanuma cal jedhe duuba summa maa labisa an qaala waa takka osoo hin dhaabbatin ashhadu annaka la rasuulullahi jedhe duuba ani ragaan ba'a ati dhugumaan ergaa rabbiiti jedhe duuba ati dhugumaan ergaa rabbiiti jedhe summa ardafa dubbii walit dhaabe yaquulu laqad kunnaa yaa rasuulallahi jedhe duuba ni taane yaa ergamaa rabbii nukadhibuka gaafa duraa dhuguma si kijibsiisaa turre haqa rabbiitin himaa jedhe fi bimaa kunta ta'atiinaa bihi min khabari samaa'i Oduu samiidhaa jettee waan ati nutti hin dhuftu san kijibsiisaa turre je quraana samii na bu'a akkanaan na dhufa waan jettee nu himtu san kijibsiisaa turre wamaa yanzilu alayka min alwahyi wahyii samirraa si buutus kijibsiisaa turre ammoo taarraa tun dubbiin dubbuma ajaa'ibaati jedhuba laakinna khabarii ma'a safwaan waa'een kiyyaa fi ka safwaan kun oduun tiyyaa fi ta safwaan Lam ya'lam bihi ahadun illaa ana naa fi Safwaan malee nam tokko hin beeyne jenne. Oduun samii ta gaafa ati fixu san fagoo oduu fagoo odeessa jennee sirra dinne tiyya tan ammoo naa fi Safwaan malee nam tokko quban qabu. Wallaahi laqad eyqantu annahu maa ataaka bihi illa Allahu Rabbi malee namni oduu sana sitti fide hin jiru jechuu beekee hin jira jedhu. Eenyu si himee jedhu. Baruma dheeraa waan samiiti harkatti inkaaraa tullee har'a dubbiin na qabde jeeban. Naa fi Safwaani ahdii kaayatee adda ka'e nam tokko nun garre. Haqiiqatti ati erguma Rabbiiti waan kana Rabbumaa sitti hime jo Umeyri Islaamawe ofirraa duuba. Nin ajjeesa jee manaa ba'ee milkaawe duuba. Kufruma isaa of keessatti ajjeese duuba. Falhamdulillah jee duuba. Galanni ka Rabbiiti. Alladhii saaqanii ilayka ka gama kan kee na oofe sawqan oofinsuma harkuma hidhee na oofee na fide galanni ka Rabbiiti jee duuba waa tolaami funyo qulqulluma fidee na aansiise jee duuba. Liyahdiyanii ilal islaami akka islaamummaan na qaceelchuu jecha dhiibee Rabbii na fide galanni isa haa ga'u jee duuba. Summa shahida an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah je'ee wa aslama islaama wajjin. Faqaala alayhi salaatu wassalaam nabiin sahaabaan ni jee duuba faqihu akhaakum fi diinihi fuudhaa obboleessa keessan barsiisa waa'ee amantii isaa wa'allimuuhu alqur'aana qur'aanas qaraasisaa wa atliquu asiirahu gurbaa hadis gadhiisaaf jeen duuba islaamummaan hijaan qabdu duuba isla yoo dur dhiiga dhugees homa islaamni nan khalas al-islaamu yahdimu maa qablaha islaamummaan waan dabre ni diidii jedhan duuba Islaamummaan hijaan qabdu namni islaama hijaan qabu hin jedhu duuba. Wanni dur gaafa duraa namtichi jara cinquuf maa islaamoytaniif. Isaanis wanni itti aaraniif maa kafaree nu cinqaadha. Islaamawe khalaas. Ta dabarte galaanni haa fudhu juuzuma haarawa bananii haasawan malee waan dabre nama bananii aboo ati wayinu waan bifte yaa aboo rabbi harkuma keenya si fideeme a way laa laa hin jedhu khalaas. Ta dabre galaanni haa fuudhu jedhanii akkuma manguddootti juuza haarawa haasawu aboo qaallicha fuudhaa obboleessa keessan akaakum dura obboleessa ta'e duuba. Fuudhaa obboleessa keessan boo islaamummaa barsiisaa quraanas qaraa'isaa mucaa kasis ammoo gadhiisaaf jedhanii duuba. Mucaan amma hidha jira amma dura waa'ee islaamummaa isa waan qabu hidhuma jira amma. Fariha almuslimuuna bi islaami Umeyr. Islaamtonni ni gammadan jaarsa kun islaamoo jaarsa guddaa jaarsa Qureeshiiti jaarsa jabaadha. Ashadda alfarah gammachuu jabduu gammadan. Hatta inna Umar ibn Khattaab maal jedhan duuba Umar faan. Qaal la khinziirun karkarrootu jee booyyee kaana ahabba layya min Umeyri duraan gaafa duraa karkarrootu Umeyri irra gama kiyya jaalatamaa jee Umeyri kanarra karkarroon jaaladha jee dur. Hiina qadima alaa rasuulillah gizee inni bijjeesuu dhufe san kalbiin kun aduwwullah gizee jedhan karkarroo booyyeen irra jaaladhaa jee. وهو اليوم أحب إلي من بعد أبنائي أرمو إساتو إلمان كيرا غري إلمان كيرا إسان نجارة ما جدوا أنقر ما جيرا خلاص تحول درانيس وني أعرف هجابي بي رب ما في وني أعرف دوبا أميري خراب بي دقيق متكرر خلاص هجانو لجالو بوتي مي هجالو بوتو هم تبير نامني قودا لبوساتي في دابتو بدا بيزي هنداو yoo qoonni sahaban aareef sun qooda lubbuu isaanii taate wanni lolaniif sun tama lubbuu isaanii taate hijaan irraan dhumtu duuba yoo dubbiin dubbii rabbii haati eega namtichi haa rabbii deebi daqiiqoo sanii dhumuu qabdi akkuma Umar kan duraan booyyeen irra jaaladha amma immoo ijoollee tiyya isan jaaladha jechuudha mee dubbiin afeen namaa dhufti ijaa walii laajee nama ija rabbiitiin hoogganamuutu akkaa ta'uu danda'a namni biroo hin danda'u duuba yoo gara rabbii jecha waa dalagan hijaan itti makamuu hin qabdu aarri itti makamuu hin qabu fedhiin lubbuu itti makamuu hin qabdu yoo itti makamtanii harraabdi duuba. Aliyyii fi namtichi tokko gaaf tokko walii bahanii jedhan bakka lolaatti kennadhaa isiin keessan kennadhaa jedhanii nama walii kennan gaafa lolaan akka jabaa jedhanii qabsoo nama walii kennanii beeytame seeyfuma sanaa nama walii baasan bara balaa sana namni kunis achuma boo kunis achuma namni waa danda'an qabu duuba. Namtichi tokko Yahudaan as kennatee Aliyyii achi kanatanii nama lama walii bayan jedhan duuba. Seeyfiin qaxiiri rukaata qabdiini osoo walii qalaw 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 wal godhanii namtichi Yahudaa sun gufatee kufe jedhan duuba osoo of duuba deemuu. Yogga lafa dhawe kute jechuu yogga tokko qallichi kara seefii irra fide too jeeniif duuba fuula irratti fide khalaas hangana malee waan biroo hin danda'u harki isin harki sossoosu hin danda'u qabame too jechuu qofa danda'e hancufa fuula irratti fide duuba yogga inni fuula irratti fide ni dhiise jedhan duuba dhiise tuma irraa achi siqe jedhan duuba hay maaliif na dhiifte jee duuba amma lafaa ka'ee narraa waan ta'e duraan wal ajjeesuuf yaana amma na dhiifte jennaan aboo hogga duraa rabbii jechan si lolu jira eega narratti tufte aartee ajjeefte yoo rabbi naan jeen beeku jeen si dhiisee jedhu tufiinsa keessaniif dhooyte malee anaa jechan dhooyne yoo jeen beeku jedhin qalbiin na aarran si dhiisee jeen duuba. Namtichi akkanuma rifatee karee seeyfiin dadhabde laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah jedhu. Seeyfirra jecha gaarii nama amansiisa seeyfirra haqaan nama amansiisa seeyfiidhaan nama amansiisa haqa rabbii nama amansiisa duuba. Namtichi reefu du'uu deemu ka aakhira fuularra tufe sun ashahaaduma maaltu seeyfirra jecha sanii irra bu'e duuba. Kan hojii inni dalage santu achuma dhaabe jechuudha. Maali boo aarri keessatti dhufnaa waan sirra tufe jecha ajjeefte yoo rabbi na jee maaliif hin beekaa jedhu. Hijaa wayii qabaa? Rabbuma ofirraa eega malee hijaan qabu. Namni akka lukkuu ta'e lukkuun karaa ofii haati jaan karaa ofii haatu kan lukkuun achi naatu karaa namaa ogodachii haatu kana haati karaa ofii. Namni lubbuu ofiitiif deemu gama lubbuu ofii haadha duuba. Aaras yoo aarsanis aara bira dabruu hin danda'u. Yoo arrabsanis arraba bira dabruu hin danda'u. Mirgi mabtiin kiyya tuqamtee akkati maqaan na cabee maqaan kiyya na cabtee maaroo kana cabtee kana dhiibu jira duuba. Sanaaf sahaabaan hijaa akkanaan qaban duuba. Namni halee booyyee irra jibban arra ilmoo ofirra jaatu jechuun mee dubbii kana akkamiin namaa dhufa dubbiin akkana. Amma bubbulteetuma si keessaa wayyoyti malee ati lakkuma gartuun jaarsa kana lakkuma gartuu wayyaa waa dhufta malee daqiiquma sanitti ilmoo ofirra majaatu jechuun akkamii ta'a. Maanaan kanaa jarri kuni wanni isaan deemaniinis rabbuma wanni isaan deemaniif rabbuma hojiin isaaniis hojii rabbiiti haruma rabbiin garagalchee garagalanii jechuudha duuba. وفيما كان عمير يزكي نفسه كعمير في مدينة تايغا دبين وني جان هنقته وداني اولي دبي فني ساجي ها اها وني زوام تيمي خايني اسي عمير كلا لبوسا قل قليسو مدينة تاي بتعاليم الاسلام برنوت اسلاما فدچا لبوسا قل قليسو ويترع فعاده خايني اسي مدينة تاي اونيسا غوتو بنور القرآن إفا قرآن قلبي سا غوتو ويحيى أروع أيام حياته إر عجائب جرو إساخ جراتشا جرو وأغناها إر دريت جرودا مما أنساه مكة وان مكة في نما مكة تفل إسارة إرام فتيس سان كيف نجدوا جرو هاروا جوز هاروا قامنتي برچودا خائفة إيمانة قلبي في بوتودا خننا ليس إني مكة جرو كان صفوان بن أمية صفوان بن أمية مكة خير الديمة جند خيزة يمني نفسه لبوسا أبجو اتهاسا وجندوبا أجمع لبوسا أبجو اتهاسا ودوبا. Al-amaani kijibumaan lubbuu isaa quubsa jee. Abshira wayamurru bi andiyati Qureesh, bakka Qureeshiin barcaatti gootu fi bakka Qureeshiin hora tetteessu hunda dhaqeeti, fayaquulu abshiruu binaba'in aziim, gammada oduu guddoodhan, ya'atiikum qariiban, yeroo gabaabduu isinii dhufuu teessu jaa. Dubbii himuu nama dhibdiimi sirrii mi namtichi hogga deemu sirriitti deemee mire akkanaa namaatu Muhammad ajjeesuu kute abshira jechuun hin ta'u. Maal jedhan? Abshira, torbaanuma kana keessatti dubbii nama gammachiisu dhaga'uu jiraattanii jaa duuba. Umeyri kanaatu nabi jeesee khabarri nuu dhufana jettu kajeellaa qaba duuba. Miskiin yaa obbo Safwaan. Fayunsiikum waqa'a Umeyri gurbaa jedhan tokko, Umeyri way garsani way Umeyri falam yajid inda ahadin jawaaban yashfi, oduu isa fayyiftu, deebisaa isa fayyisu ni dhabeechee duuba. Falam yajid inda ahadin, nam tokko biratti illee hin arkanne, jawaaban yashfi, deebisaa isa quubsu dhabe duuba. Lakkii waan garre Umeyri haye yoom deeme ture dhiise, torbaan kana waa sun jiru yaa odeessi birraa majaa jaarse. Yaabboleessoo ilaa an ja'ahu raakibu, namtichi tokko ka yaabbatee deemutti dhufe Madiinarraa duuba. Qaala inna Umeyran qad aslama jeen duuba. Yaa Safwaanow, Umeyri bar abbaan Wahab islaamaweet huunoo Madiinaa Quraana qaroo jira darasoome. Achi akkana Quraana walaqad jaa Madiina jira jeen duuba. Yaabboleessoo fanazala alayhi alkhabaru, oduun Safwaan irra ni buute jedhan, nuzuula saa'iqa, akka nama bakakkaan samii itti buute ta'e jedhan duba Safwaan. Jaarsi guddaan kun islaama yoo sanarra wanni khataraan jirtu du'e yoo jee irra wayyaaf duba. Achitti ajjeesanii Madiina du'e jechuu silaa dhaga'e irra wayya duba. Ni islaama yoo akkama gaggabse jedhan. إذ كان يظن أن عميرا maal yaadaa ture jedhan, inni Umeyriin kun لا يسلم hin islaamu ولو أسلم جميع من على ظهر الأرض, namni dachii gubbaa jiru guutuun osoo amanee dhumellee Umeyriin amanu tajettu qabaa jedhan duuba. Namni gartee karaa waaqeffataa sanii jabaadha Umeyri. Nu hunda booda isaatu aana jechuu kajeellaa qabaa jedhan Safwaan duuba. Yaa obboleeyso, amma Umeyr ibn Wahab, Umeyri duuba wanni Safwaan jees birraa oolte, Umeyr ibn Wahab فإنه ما كاد يتفقه في دينه، دين سا خيسا برچرا وان دياني، ويحفظ ما تيسر له من القرآن من كلام ربه، قرآن الروان تكتك تسالاف تحفظه، حتى جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال في قاتب النبي في دوبا، وقال يا رسول الله يدوبا لقد غبر علي زمان، زمن هدون ردبر إرقام ربي جدوبا، وأنا دائب على إطفاء نور الله، خلين إفا ربي دام سودا فالكني قويا قبصاو زمن هدون كتشيسي يجدوبا قافا مكة جروزا إفا أمانتي خناكا إفني دام سودا فالكني قويا خنين ديم شديد الأذى، خنيت إنك أنت يجبات لمن كان على ذي لام، نما أمانتي إسلام الرجل هل قويا خنين أذابه زمنا كان الرخصي يجدوبا، وأنا أحب الرمو أن ننفد أنت أذن دي هيا من أقول فدا بأن أقدم على مكة، مكة دي مودن فدا جدو ها لأدعو قريشا إلى الله ورسوله، قريشي لأن قال ربي رسوله يا مو فدا ها، فإن قبلوا مني يون الراقي بلن فنعم واتولي جنا في ثاني اللي وجمانو راهبوني جدو يون الراقي بلن واصلته، وإن أعرضوا يودي دنمو أكا خيسا تنفانا سين جدو ها يون الراددا آذيتهم في دينهم، هل كان يقولون آذاء إسان قول أمانتي ثانيسا كما كنت أوزي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أكنت صحابة إن كنت بيدامي أكن زلزل جنبو تاجي جارس جبادة وصلني قبا جارس دمي صوريسا خطره أكن در إسان جنكوسان درانين قريشي قدقل في جرادة جدوب يوك إيه بلا ما شاء الله وايساني وايساني سلطة جدوب يو ديدنمو hangal isinii godhe isin godhe sanii oliin godhuu deema. An amma waa akka taa'ee walaqad kana waa danda'u firraa naa hayyame ani Madiinuma bakkuma isin deebi'aa jiran. Naga hangi kunuu jeeban. فأذن له الرسول صلى الله عليه وسلم، نبي إني hayyameef duuba. Deemi jeenuma توكل على الله jedhe. فوافى مكة، مكة dhufe deeme، وأتى بيت صفوان بن أمية، manuma Safwaanii qajeele duuba, jaarsa erge sanka. Jaarsuma gaafa duraa ergate san mana san qajeele duuba. Kufrii jee ufdanitti jeese dhufe nabi ajjeefenne. وقال يا صفوان جدوبا ديغا دبته ودا يا صفوان جدوبا إنك لسيد من سادات مكة، أتي سوريس لغا مكة خنا جين دوبا جارسا قد أقلي قبو لغا مكة خنا خيزت سيجرا جين، وعاقل من أقلاء قريش، هيو قريش رايا مياني وما تكن يا صفوان، أفترى أتي أما دوغا نما يادا أن هذا الذي أنتم عليه، والنئذن الرجل تنكون من عبادة الأحجار، دقاق بروكن، والذبح لها، دقاق قلونكن. Yasihu fil aqli, aqlii namaa keessatti dubbiin kun numa taha, an yakuuna diinan, amantii tahuun isaa numa malaa. Mee ilaali jeen dubaati, aqlii ni qabda, beekaa uf hin cufinii jee duba. Wanni amma dhagaan gabbartan haqaltaniif kun gabbaramuu tana haqa numa godhata jettaa hii jee, ati numa ilaali jeen duba. Namni sirraa hayyuu waan jiru yoo beekaa dubbii maysite malee. Egaa nama akkanaa daawaa godhuu beeka. Daawaa nama akkanaa namuma akkanaa itti godhuu beeka duba. Namni xiqqaan itti godhuu hin beeku. Amma jaarsa qabe duba. Amma ana anti jiraatu dhagee jeen Safwaanoo. Amma ana fa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ani yoo dhugaa feete bakka kanarraa siqe jee amma duba. Gaafa duraa innis waan garre dhaguma kana ajjaba jeetumatti sujuudu jiraami. Namni yoo amane malee waan irra jiru san darrumina isiitii fi wanni isiitis beekuu hin danda'u duba. Darajaan gaafa san waan san gabbaru jiruu fi Umeyri darajaan amma jiru waan walitti dhiyaatii miti. Samii fi jechi duba. Gaafa san tanumaatu haqa jechuutti odoo du'ellee Badri san dhaqee saahibban isaa dhumanii isa Rabbi nagaan galche, mucaan isaa booji'amee duuba. Karaan keenya kun haqaa, dhumnee dabarran dhiifnu jedhaniisuma dhumaan akkana hooganaame. Laakiin har'a darajaan Umeyri jiru kaasoomenni inni jiru kan laalimee ati amma dhagaan kun Umeyri. Aboo kaleessuma wajji gabbaraan tullee dhuma jiru silaa Safwaan illeen maal argatati guyyaa keessaa imaanuma daqiiqaa takka jaarsa jirjiiree Safwaan wajji dachisamii adda godhee duuba. Isaan hundi manguddoo Qureeshii, hayyoota Qureeshii turan beekee, warra jajjabaadha. Duuba ani dhagaye jeen, aboo gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru jechuu ragaa ba'e, tun waa takka faayidaan qabdu. Nabi Muhammad ergaa Rabbii ta'uudhaan ragaa bahaa jee duuba. ثم طفق عمير، عمير أما اتفوفه يدعو إلى الله، خلا ربي أمو بي مكة خير، حتى أسلم على يديه خلق كثير، ummanni hedduun harka isaatti islaamawanii jee duuba. Qissaan yoo oduun Umeyri kanaa akkana fakkaatti jedhan duuba. Eegaan inni amantii buuses sahaban hundi hoggaa islaamawu. Waan dur gaafa jaahiliyyaa keessa dalage san kafaluudhaan qabaa jedhan duuba, warra akkanaa jira duuba. Bakkan jallinaan dhaabbadhe san qaceelloon dhaabbachuun qabaa jedhan. Bakkan jallinaan dhaabbadhe san hunda qaceelloo karaa Rabbii nama yaamuu kanaan dhaabbachuudhaan qabaa jedhan. Ikrimaan faan dhufuu ta'an, Ikrimaan Nabii Jaal faa, sahaban hedduun duuba. Waan hin dur gumaa san yoo hin ofirraa kafale malee Rabbii waan hin dhiisuu jedha. Umeyri dubbiin isaa akkana fakkaatti jedha. Ajzalallahu masuubata Umeyr ibn Wahab. Umeyr ibn Wahab Rabbi galata guddaa isaa kafalu. ونور له في قبره، قبري سلي ربي ها إبسو في. Waa'een Umeyr ibn Wahab akkana fakkaatti jedhan. Jaarsi kun Umeyri akkanuma ganama duula manaa fiigee zamana gabaabaa duuba islaamummaadhaan galee jedhan duuba. Asumarra dhaabdamee yoo Rabbi fedhe inshaallah. Umar لقد غدا عمير بن وهب أحب إلي من بعد أبنائي، يقين إسلامه.